Insha Allah ganda tokkoon masgiida dagate gaaf tokko. Gandi tokko wasana haala masgiida dagateeti soomanuma keessa soomana bakkuma jiru namuu manuma isaatti furaa jechuudha. Kana magriiba salaatanii oriyaa kutan. Tokko imaama qabi walaa ganda maamuume guututti namuu hulaa banaa dhiisaniituma kutanii furan mana fiitti. Jidduma tana waraabessitti gadhiisee dhufee miraaba keessa seenee jechuudha masgiida seenee. Masgiida keessa seenee miraaba keessa seenee gaafa dur lambaa jiraa dukkana hedduun mul'atu. Kana taraawiidhaa namuu dhufee dachee masjiida xif godhe akkuma keessan kana tatta'anii imaamni dhufee dura ol seenee Allahu Akbar salaata hidhate. Gandiniis akkuma jiru duuba salaata hidhate duuba. Yaa boo waan ajaa'iba salaata hidhannaan waraabessi kun gaamma inni qara'uu eegallaan qaraatii qur'aanaa gamanaa gamas deemee darsa kalaloo godhee gannaqa. Sheeyitichi koo ogguma taa lafaan tuqee qalbiin duruutiin ifi onnataa dafeen lafaa ol ja'a. Yeroo jilba qabatee osuma jiru salaata xumure duuba. Salaata xumuree salaata qunuutaa gartee dhumarra ka gizaa harka ol qabanii du'aayii godhanii rabbi kadhatan san ahammin duubaa jaan san sanirra ga'e waan kana laaluun qaba jeetuma akkana gajjee akkana jee laale. Yoo gukka ijatti qabee laalu ni arke buburree bineensa buburree kokkoobaa taa'u gartee. Irraa ol deebi'ee harka akkana godheeti wallaahi jarana wanni kun bineensa jee. Amma inni rifatee jiraa beeki. Awoo wallaahi jarana wanni kun bineensa. Aammin duubaa jaal. Itti deebi'e jarana wanni kun bineensa. Aammin. Awoo diddanii mijee muka fudhatee tuqee bineensichi as utaaleeti. Ganda kana guutuu saffii guutuu faffacaasee fixe jechuudha. Kuni kasaaraa masgiida hadiyyeessuun nama mudattu yaa jirana. Nama akkasan ta'e rabbi nun taasisin. Yoo masgiida hadiyyeessitee masgiidni banaa taa'e bar gandatti masgiidatti sareen dhalte faa jira bar. Wallaahi waan nama rifachiisu bar. Ganda masjiida seentee masgiida keessa sareen dhaltee rabbiin balaa biraatti buusee jira. Sababaa masjiidni rabbii onuutiin hadiyyaa'uutiin warra balaan itti buute rabbiin hin taasisin. Arraas boruus dargaggeessi alatti hafe, manguddoon alatti hafte, haawwan hafan, shamarran hafan iddoon isaanii duwwa taa'u jirti. Inumma faaruumiin dhuftee jirti laal ta wasanatti addaan namaa fuutu bakka.